Maqaan kiyya Bilisee Abdurrahman jedhama. Kanan irraa dhufe Waliif Akkaadaamii kutaa tokkoffaa. Kanan amma isiniif dhiyeessu oduu durii. Oduu durii mata dureen oduu durii kiyyaa hantuutaaf jaldeessa ture. Hantuutaaf jaldeessi hiriyyaa gaarii waliif turan. Tole. Hantuunni akki jedheen, "Kootuu mana tokko gallaa, yookiin mana kiyya yookiin mana keeti," jennaan, "Manni kee na dhiphata, manuma kiyya haa ta'u, atilleen boollan qotattaa," jennaan, "Tole," jedhee, yoomuu darbee darbeen mana warra kootii deemaa ani jennaani, ani si jennaan, "Tole," jedheeni. San booda gizee tara taraan osoo deemanii darbeen jaldeessaa ga'eennaan, jaldeessi yommuu deemu hantuunni boolla qotee boqqoolloo qabaniyyuu boqqoolloo san guuree guuree boolla isatti naqqatee jennaan, jaldeessi yommuu dhufu tarraan dabareen hantuuta ga'eennaan, hantuunni, "Anattu deema kaa ammaa," jennaan, "Tole," jedhee, gizee jaldeessi boqqoolloo xiqqoo nyaadhaan beela'ee jennaan, yoo inni barbaadu boqqoolloon hin jiru. Gizee hantuunni dhufu immoo, "Hantuutamee, boqqoolloo kiyya eessa gootee?" jennaan, "An maalan beekaa, ifin nyaatee fixxee na gaafattaa?" jedhee leencatti matee, leenci faan maddaabaraa keessa kaa'anii jaldeessa ibiddatti qabsiisanii naan Ibiddatti qabsiisanii? Rooba guddaa Rabbiin roobsiseenaan, yommuu roobu jaldeessarraa ibiddi dhaamee dhaabee, hantuunni yommuu isa dura fiigu boolla isaa yommuu seenu inni du'ee boqqoolloollee nyaate. Waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Oduu durii kanarraa maal barattan? Eeyya, maal baranname? Nutti mimee, Bilisee koo. Cubbuu hojjattee fi namarra kaa'uun waan hin danda'amne sumarratti deebi'a. Waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Amilee kennaa. Leelloo.